Naga fayyaan isiniif haa ta'u yoo akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaan kun sagantaa fayyaa karaa YouTube channel Dr. Nafial Geetu official yeroodha yerootti dhimmoota fayyaa garaa garaa irratti kan isiniif darbu akkasumas immoo dhimmoota fayyaa garaa garaa kaasnee kan waliin haasofnudha. Egaa xiqqoo haala yeroo irraa dinqee wal jalaa babbadaa waluma jalaa babbadaa deebina. Egaa namoonni baay'een sagantaa keenya kanaan duraanii subscribe gochuudhaan akkasumas immoo namoonni kaan immoo miseensa addaa ta'uudhaan subscribe kan jettu bira join kan jettu jirti. Namoonni sagantaa kana irratti maqaa keessan dhiyeessin galateeffadha. Namoonni 5 join gootanii jirtu. Join jechuun membership addaa ta'uu jechuudha. Kanaaf galatoomaa isiniin jedha. Namoonni immoo maatiin tana yoo jiraattan subscribe gochuudhaan maatii ta'uudhaan irratti hirmaachuu dandeessu jechuun barbaada. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa sagantaa keenya guyyaa har'aatiin kan isinii waliin turu akkuma baratamee nama addaa fuula addaa miti anoo Dr. Nafial Geetudha. Sagantaa keenya keessattis gaaffii dhaggeeffattoota keenya irraa nu ga'e ilaallee keessattuu immoo gaaffiin kun gaaffii namoota maraas ta'uu danda'a waan ta'eef keessa deebi'ee akka argattaniif isiniif dhiyeessine jechuudha. Gaaffiin kun gaaffii na gaafatame maal seetanii Nabil bilte guyyaa tokko galgala baay'ee depressed ta'ee sagalee shamarranii guyyaa tokko galgala intala tokko Nabil bilee gaafa haala haasaashii fi haala dubbannaa ishee gaafa baay'ee nama depressed ta'e yookiin immoo baay'ee nama dhiphatee yookiin baay'ee nama cinqamee jiru fakkaatti akka nama miira abdii kutannaa wayii keessas galteetti maallaan jetti waggaa 5 guutuu jaalallee taanee wajjiniin jiraannee Hiriyaa kiyya waliini guyyaa tokko walitti buune hin beeknu anis immoo dhiira bira ga'ee hin beeku dhiira wajjiniin wal quunnamtii saalaa yookiin immoo dhiira waliin seeksii godhee hin beeku garuu guyyaa tokko isuma baay'ee sababan jaalladhuu fi almost nutillee qalabatii waliin godhaniiru wal quunnamtii saalaa yeroo goonutti qaamni saalaa keessa seeneera gooneera garuu hin dhiigne yookiin qaamni saalaa kun dhiigne Maaliif akkuma beekamu hawaasa keenya biratti wanti beekame tokko jira dubartiin durbummaa qabdu hin dhiiga actually baay'een isaan dhiiga waan ta'eef dhiigni hin turre ansoolaanis adii ture dhiigni hin turre sababa kanarraan kan ka'e baay'ee kanaan dura kan wal jaallannu na jibbee nama biraa wajjin hin ciisteetti naan jedhee isheen ani garuu akkasin goona jettee baay'ee kakatte baay'ee depressed taate jechuudha yeroo baay'ee egaa anis immoo citee harkaa baasuudha waan baay'ee jedheera ogeessi fayyaa iccitii waan eeguuf jechuudha. Homaa waan tokko akkan jirre waan tokko akkan goone boosee natti himti immaan buusaa natti himti baay'een isa jaalladha. Mudannoo akkasiin na mudate maaliin godha dooktar naan jette anis wanta jiru itti mi'aamee warratti walii gallee isaafis bilbilee yeroo dheeraa wajjin kaawunsil godhe wajjin haasa'an ture. Mee wanta kun nama mudata eeyyee namoota hedduu mudateera. Akkuma beekamu hawaasa keenya biratti wanti beekame tokko jira. Dubartiin tokko shamarran tokko qulqullummaan ishee yookiin immoo dhiira bira hin geenye yoo ta'e durbummaa waan jedhamu jira hawaasa keenya biratti iddoo guddaa qaba. Kana jechuun dubartiin tokko quunnamtii saalaa hin gootu yoo ta'e yookiin immoo qaamni saalaa ishee gara alaatiin kan haguugee jiru meembireenii haphiin sun yookiin durbummaa kan jennu jira jechuudha. Durbummaan kana durbummaan egaa akkuma beekamu durbummaan baay'inaan yeroo wal quunnamtii saalaatti kan badu qaamni saalaa dhiiraa yommuu keessa seenu wanta harkifamuuf qaama waan ta'e wanta haphii naannoo qaama saalaa haguugee jiru waan jiruuf wanti haphii qaama saalaa naannoo qaama saalaa haguugee jiru waan jiruuf ni harkifama yeroo sana ni citaa jechuudha. Haphii waan ta'eef dhiigi xiqqoo ni mul'ata dhiiga isa dhangala'u yookiin immoo dhiiga isa lafarra dhangala'u osoo hin taane kun immoo nama hundumaa yookiin nama hedduu irratti mul'ata kan jedhuufi egaa parsantii 100 guutuu dhiiga jechuun dandeenya. Shamarran durbummaa qabaatanii kan hin dhiigne muraasni jiru. Sababa faaktarii garaa garaa irratti hundaa'e jechuudha. Saayiziin isaas kan shamarran tokko kan biraatti garaa gara. Kanaaf hundumtuu hin dhiiga jechuun dandeenya. Gama fayyaatiin illee wanti ta'e kana baay'ee hundumtuu hin dhiigu. Kana jechuun immoo hunda jechuun reeriidha baay'ee namoota muraasa irratti mul'ata wanti kun waan ta'eef rakkoon akkasii tariitii amma jaalalleewwan immoo hin turtan wantoonni akkasii nama mudachuu danda'a. Shamarranis ta'e sagantaa keenya kan hordofaa jirtan dhiironnis jiraachuu dandeessu baay'een keessan. Tarii jaalallee keessan irratti isin mudachuu danda'a. Haadha manaa keessan irratti yookiin abbaa manaa keessan irratti jechuudha. Wantoota akkasii mudachuu danda'a jira jechuudha.
gabaabadhumatti kaawunsiliin godhee waan jiru hundumaan itti hime baay'ee gama fayyaatiin namni baay'inaan immoo ogeessa fayyaa baay'inaan immoo ogeessa fayyaa waan amananiif waan jiru hundumaa lafa kaa'etti fayyaanis saayinsiin fayyaas kan jedhu kan inni guddaan amanamummaa keessan amanamummaa qabaachuudha malee durbummaan xiqqoo ni dhiiga kanaaf kan nama hundumaa hin dhiiga jechuu hin dandeenyu jechuudha. Maaliif sababa kanarraa kan psychological trauma shamarran baay'ee rakkoon xiinsammuu hamaan irra ga'ee kan jiran namoonni baay'een jiraachuu danda'u baay'ee. Sababa kanarraa kan ka'ee kan dhiphatan baay'een isaanii jiraachuu danda'u. Akkuma obboleettii keenya kanaa jechuudha. Namoota lama ayitiin kanaan duras gaafatameen ture gaaffii kana. Kanaaf gabaabadhumatti wanti jiru kana fakkaata. Gama saayinsii fayyaati wanti jiru kana fakkaata. Sababa kanarraa kan ka'ee kan hundumtuu nama hundumaa dhiiga jechuu dandeenya. Bifa kanaan wal hubatanii walii wajjin jiraachuun gaariidha. Inni guddaan amanamummaadha. Gaaffii tarii namoonni baay'eenis gaaffii kana hin qabaatan jiraachuu dandeessu waan ta'eef gaaffii kana isiniif deebisuudhaaf dhiyaadhee obsaan turtanii hanga xumuraatti waan nu hordoftaniif fayyaan dhabedhaan isin jedha. Subscribe gochuun dagatinaa yoo jaallattan immoo share godhaa like godhaa kabaja argadhaa.